Harki nagaaf diriiree ammallee hin deebine. Nageenya hundaaf bu'uura jireenyaati. Nagaa yoo jiraate wanti addunyaarraa argamu jireenya keessatti bu'aa argata. Nagaaf yoomillee dhihee hin beeku. Yeroo darbee uummatni kallattii adda addaa yaa'ee nagaaf bu'ee kadhachaa turu hundi keenya waanuma beeknudha. Uummatni hiraarsii fi gidiraan rakkisee ammallee nagaan akka deebi'uuf iyyaa jira. Daldalaan, qote bulaan, barataan, barsiisaan hundi hojii qabu irratti kan bobba'u yoo nageenyi jiraatedha. Kan ammoo waggoottan muraasaa erga Oromiyaa mararraa nagaan dhibee bubbuleera. Uummatichi naa birmadhaa jechuun iyya isaa dhageessifachuutti jira. Egaa osoo kun hundi ta'aa jiru kanneen nageenya filachuun deebi'anis hedduudha. Waraanni shanee bosona galee mootummaa qofa osoo hin taane uummata Oromoo mankaraarsaa tureera. Ammas gariin sanumarra jira. Oromiyaan kan misoomtus ta'ee kan guddattu yoo nageenyi waara'ee barataan barumsa isaa hordofee, daldalaan daldala isaa, qote bulaan qonnaan fi kanneen biroon illee hunduu karuma isaaf danda'ameen hojjetee misoomtee ol ka'umsa ishee mirkaneeffatti. Egaa osoo jennu kanneen waamicha uummata keessanii kabajanii nagaa filachuun deebitan galata guddoo qabdu jechuun warreen hafaniin nagaan yeroon irra hin darbu kottaa deebi'aa jenna. Oduu biroon Itoophiyaan birmadummaa ishee irratti eenyunuu hin dhiistu. Gibxii, Somaaliyaa fi Eertiraan tibbanaa Itoophiyaa waraanna jedhanii awwaara kaasuun isaanii ni beekama. Ta'us garuu dubbiin akka isaan dhaadatan osoo hin taane gara naasutti jalaa jijjiiramee jira. Somaaliyaa guyyaa gaafa sanaarraa kaastee keessoo isheetti waldhabdee uumuun mootummaan biyyattii Sheek Hasan Mohaammed irratti mormiin ka'eera. Al-Shabaab carraa kanaan biyyattii weeraruu eegaleera. Gibxii fi Eertiraan qophii waraana Itoophiyaa fi meeshaalee waraana Itoophiyaan qopheessaa jirtu akkasumas ofitti amanamummaa ishee dinqisiifachuun dhaadannoo isaanii gara yaaddoo fi naasutti jijjiirameera. Itoophiyaan haqa waan qabduuf yoomillee injifannoon kan Itoophiyaati. Egaa dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota maatiiwwan miidiyaa Kilolee qophii guyyaa har'aa asumaan golomnaa yeroo dansaa qabaadhaa. Galatooma.